Nagaan Waaqayyoo bakka haala jirtan hundumaa keessatti isiniif haa ta'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin addunyaa guutuurra facaatanii Waaqayyo carraa isiniif kenne yeroo kana viidiyoo kana kan ilaaltan isin kan eebbifamtaniif kan jaalatamtanidha. An obboleessa keessan amantii takkaan jedhama. Sagalee dubbii Waaqayyootiin amma Waaqayyoo viidiyoo kanaan gara keetti na ergeera yookiin gara keessanitti na ergeera. Kanaaf amantiidhaan akkasiin viidiyoo kana ilaaltan jaalala gooftaatiin isin gaafadha. Har'a waan jireenya kiristaanummaa keessatti baay'ee murteessaaf baay'ee barbaachisaa ta'e tokko sagalee dubbii Waaqayyoo keessaa isiniif qabadheetan dhiyaadheetiin jira. Innis immoo waa'ee hojii Hafuura Qulqulluu mata duree jedhu irratti gabaabsinee walii wajjin ilaalla. Hafuurri Qulqulluun jireenya keenya keessatti maal hojjeta kan jedhu sagalee dubbii Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbisuudhaan jalqabnee walii wajjin ilaallaa akka nu hordoftaniif jaalalaaf kabaja guddaadhaan affeeramtanii jirtu. Wangeelli Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 5 kaasnee gaafa dubbifnu Yesuus amma gara isaa na ergee nan dhaqa. Isin keessaa tokkollee eessa dhaqxa jedhee ana hin gaafatu. Waan ani kana jedheef immoo garaan keessan baay'ee gaddara dhugumaan isinitti hima. Yoon adeeme isiniif wayya. Yoon adeemuu dhaabaadhee inni isiniif dubbatu gara keessan hin dhufu. Inni yoon dhaqee garuu isiniifan erga. Yommuu inni dhufu waa'ee cubbuu, waa'ee qajeelummaa, waa'ee furdii biyya lafaa in hubachiisa. Isaan waan anatti hin himnee fi cubbuu isaanii in argisiisa. Ani gara abbaa dhaquu kootiin isinis na arguu dhabuudhaan qajeelummaa koo in argisiisa. Isa biyya lafaa kana abboomutti faraduu isaatiin furdii in argisiisa jedha. Maqaan Waaqayyoo keenyaa kan galateeffame haa ta'u. Gooftaa Yesuus Kiristoos gaafa biyya lafaarraa deddeebi'ee hojjechaa ture. Hojii isaa yookiin ergama isaa isa qaamaan dhufee biyya lafaarratti hojjechuu qabu hundumaa gaafa goolabee jedhu Gooftaa Yesuus Kiristoos wanti inni dubbate keessaa dubbiin kun dubbii ijoodha yookiin dubbii humna qabeessadha. An amma yoon adeeme isiniif wayyaa jedhee bartootaan. An amma nan deema yoo ani isin biraa deeme inni bara baraan isin bira jiraatu isiniif nan erga inni isiniif in dhufa. Inni gaafa dhufu jedha sagalee dubbii Waaqayyoo keessa of dubaree biree gaafa dubbifannu Yohaannis 15 keessa immoo gaafa dhufu inni waa'ee koo isin hin barsiisa. Inni anaaf dhugaa hin ba'a jedheetu dubbata. Sagalee kana keessatti immoo waa'ee qajeelummaa waa'ee firdii isin hin barsiisa. Ani yoon adeeme isiniif wayyaa. Hafuurri Qulqulluun yoon adeeme isiniif dhufa. Inni akka isiniif dhufuuf ani deemuutu narra jira jedhee sagalee dubbii Waaqayyoo keessatti dubbatee jira. Kutaa kana bal'inaan itti fuftanii dubbifachuu dandeessu. Ani garuu gabaabaatti waa'ee hojii Hafuura Qulqulluu jireenya kiristaanaa tokko keessatti, jireenya nama Waaqayyoon amanatee tokko keessatti, jireenya nama Kiristoositti amanu tokko keessatti Hafuurri Qulqulluun maal hojjeta kan jedhu walii wajjiniin areeffannee walii wajjiniin ilaalla. Gooftaa Yesuus Kiristoos kana jedhee erga isaan abdachiiseetiin booddee guyyaa tokko otoo isaan walitti qabamanii kadhachaa jiran hojii ergamootaa boqonnaa 2 dhannee gaafa ilaallee jennu Hafuurri Qulqulluun kun dhufee jireenya isaanii irratti lafa dha'e. Jireenya bartoota kanaa irratti gaafa dhufee lafa dha'uuf laphee isaanii keessa gaafa buufatu Hafuurri Qulqulluun sammuu isaanii jijjiire. Hafuurri Qulqulluun loqoda isaanii jijjiire. Waan isaan haasa'an illee in jijjiirame. Namoonni gaafa sana Hafuurri Qulqulluun irra bu'ee jireenyi isaanii jijjiirame hawaasa keessatti jijjiirama fidan. Addunyaa guutuu keessatti jijjiirama fidan. Wangeelli nuti arra lallabnu jijjiirama guyyaa sana dhuferraan kan ka'e wangeelli deemee dhufee nu bira ga'uu danda'eera. Obboloota koo Hafuurri Qulqulluun humni Hafuura Qulqulluu gaafa jireenya dhala namaa yookiin jireenya nama Kiristoositti amanu tokko keessa dhufee gaafa buufatu jireenya nama sanaa jijjiira. Nama tokko duwwaa jijjiiree dhiisa otoo hin taane si keessaan goree Hafuurri Waaqayyoo addunyaa jijjiiruu danda'a, lafa jijjiiruu danda'a, qilleensa jijjiiruu danda'a, jireenya namootaa jijjiiruu danda'a, ilaalcha namootaa jijjiiruu danda'a, sammuu namootaa jijjiiruu danda'a. Maqaan Waaqayyoo keenyaa haa galateeffamu. Hafuura Qulqulluu keessa humna jijjiirama fiduutu jira. Hafuura Qulqulluu keessa humna abiddaatu jira. Hafuura Qulqulluu keessa humna seenaa namaa jijjiiruu danda'utu jira. Hafuura Qulqulluu keessa humna laphee namaa jijjiiruu danda'utu jira. Hafuura Qulqulluu keessa humna fayyaa namaa jijjiiruu danda'utu jira. Hafuura Qulqulluu keessa humna sammuu namaa jijjiiruu danda'u, humna ilaalcha namaa jijjiiruu danda'utu jira. Hafuurichi hafuura jijjiiramaati. Humni kun humna jijjiiramaati. Humni kun humna lafaa nama kaasudha. Humni kun humna mogolee namatti godhudha. Humni Hafuura Qulqulluudhaa namoota Kiristoositti amananiif kennama. Namoota kara deemuudhaaf kennamutu hin taane namoota Kiristoositti amanan born again warra ta'aniif warra lammaffaa dhalachuudhaan Kiristoositti amananiif humni Hafuura Qulqulluu kun hin kennamaaf. Hallelujah. Gaafa humni Hafuura Qulqulluu kun keessa jireenya keenyaa buufatu, Hafuurri dhugaan kun gaafa jireenya keenya keessa buufatu, Hafuurri jireenyaa kun gaafa dhufee keessa keenya buufatu maal gochuu jalqaba?
tokko. Hafuurri qulqulluun hojii gurguddaa baay'ee hojjeta jireenya keenya keessatti. Isa kana viidiyoo walitti fufiinsaan yaarallee yoo fixuutii baanne ni ilaalla jedheeti yaada. Tokkoffaa irratti hafuurri qulqulluun Waaqayyoo bira akka geenyu nu godha. Waaqayyoo wajjiniin walitti nu fida. Waaqayyoo bira akka geenyu nu godha. Kun eessaa arganna yoo jennu sagalee dubbii Waaqayyoo keessaa Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 10 kaasnee hanga 18tti gaafa dubbifnu Kiristoos nagaa keenya inni keenyan diinummaa isa gidduu ture diigee warra Yihuudootaa hin ta'in Yihuudootas lamaanuu tokko godheera. Inni nagaa buusuudhaan qooda gosa lamaanii namummaa haaraa isatti argamu tokko akka uumuuf abboommootaaf toora seera sanaa namoota irraa kaase. Fannoo irratti du'uudhaan gosa lamaanuu akka dhagna tokkotti Waaqayyotti araarsuudhaaf ofii isaatiin diinummaa balleesse. Inni dhufee warra fagoo turtanitti isaan warra dhiyoo turanittis misiraachoo nagaa lallabe. Nuyi lamaanuu hafuuruma tokkoon karaa isaa akka itti abbaa bira geenyu qabnedha. Lakkoofsa 18 irratti nuti lamaanuu hafuuruma tokkoon karaa isaa akka itti abbaa bira geenyu qabna. Kan nuti Waaqayyoon bira ga'uu dandeenyu, har'a kan nuti Waaqayyoo wajjiniin communicate gochuu dandeenyu, Waaqayyoo wajjiniin haasa'uu kan nuti dandeenyu, Waaqayyotti dhiyaachuu kan nuti dandeenyu, jireenya keenya yoo hafuura qulqulluudhaaf kenninedha. Hafuura biyya lafaa baannee, hafuura xuraa'ummaa baannee, hafuura jireenya biyya lafaa baannee Waaqayyoo wajjiniin wal arguu hin dandeenyu. Jireenyi keenya Kiristoosii wajjiniin wal arguudhaaf, Waaqayyoo wajjiniin wal arguudhaaf hafuura qulqulluudhaan booji'amuutu irra jiraata. Namummaan keenya hafuura qulqulluudhaan dhaalamuutu yookiin booji'amuutu mo'amuutu irra jiraata. Namoonni baay'een Waaqayyoon kan isaan hin agarreef sababii jireenyi isaanii kun hafuura Waaqayyootiin hin booji'amneefidha yookiin hin dhaalamnedha. Kanaaf Waaqayyo biraan nu ga'a yookiin Waaqayyoon akka arginu, Waaqayyoon akka beeknu, dhoksaa dubbii Waaqayyoo akka beeknu, maalummaan Waaqayyoo akka nuu galu, maalummaan hafuura Waaqayyoo akka nuu galu kan nu taasisu hafuura qulqulluudha jechuudha. Waan si kadhadha. Hafuurri kun maqaa Yesuusiin jireenya kee keessaa buufatu. Hafuurri kun mana kee keessaa buufatu. Hafuurri kun nagaan kun maqaa Yesuusiin nagaa kee keessaa buufatu. Jireenya kee keessa, mana kee keessa, hojii kee keessa maqaa Yesuusiin deddeebiin kee hundumtuu hafuura qulqulluudhaan kan dhaalame haa ta'u. Yoo akkas ta'e ati Waaqayyo wajjin wal agarta. Yoo akkas ta'e ati Waaqayyotti siquu dandeessa jechuudha. Inni lammaffaan hafuurri qulqulluun jireenya keenya keessatti hojjetu isaan geggeeffamnee akka kadhannu nu godha. Isaan geggeeffamnee akka kadhannu nu godha. Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 18 irratti kadhataa fi mata keessan hundumaa keessatti yeroo hundumaa hafuuraan geggeeffamaati maal godhan kadhadhaa. Yeroo hundumaa hafuuraan geggeeffamaati kadhadhaa. Egaa kadhachuutti dammaqaa obsaanis jabaadhaa. Obsattis jabaadhaa. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaafis kadhadhaa jedha. Yihudaa lakkoofsa 20 gaafa dubbifnu isin michoota koo amantii keessan isa hundumaa caalaa qulqulluu irratti dhaabamaatii cimaa. Hafuura qulqulluudhaan geggeeffamaatii kadhadhaa. Sagaleen dubbii Waaqayyoodhaa hafuura qulqulluudhaan geggeeffamnee akka kadhannu nu taasisa. Hafuura qulqulluudhaan geggeeffamnee kan nuti kadhannuufi hafuura qulqulluudhaan geggeeffamnee kan nuti kadhannuuf Waaqayyo hafuura waan ta'eef Waaqayyoon arguudhaaf, Waaqayyoon dhageessifachuudhaaf, Waaqayyotti haasa'uudhaaf hafuura qulqulluudhaan geggeeffamuun nurraa eegama jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een hafuura qulqulluudhaan geggeeffamanii hin kadhatan. Namoonni baay'een kadhannaan isaanii hafuura qulqulluudhaan geggeeffamee otoo hin taane fedha fooniitiin yookiin yaada mataa isaaniitiin geggeeffamaniiti malee kan isaan kadhatan Waaqayyoon geggeeffamanii yookiin hafuura Waaqayyootiin geggeeffamanii hin kadhatan. Ati garuu har'aa jalqabdee hafuura qulqulluudhaan geggeeffamiitii kadhadhu. Waaqayyo hafuura qulqulluun geggeeffamanii akka kadhannuuf ayyaana isaa nuuf haa baasu. Kadhanni nama tokko Waaqayyoon kasasuutti baay'ata. Kadhanni nama tokko Waaqayyo irratti gabaasa dhiyeessuudhaan baay'ata. Waaqayyo akkas na goote, Waaqayyo akkas na goote, Waaqayyo kana naan goone, Waaqayyo kana naan goone jennee yeroo hundumaa Waaqayyoon kasasuu utuu hin taane Waaqayyoon hafuuraan kadhachuutu nurra jira. Amantiidhaan Waaqayyoon kadhachuutu nurra jira. Waaqayyoon kadhachuu jechuun maal jechuudha? Waaqayyo wajjiniin haasa'uu jechuudha. Akkuma bilbilaan wajjiniin haasofnu kan lafa teenya waaqarratti Waaqayyo wajjiniin haasa'uu jechuudha. Kadhannaan daandii yookiin neetwoorkii nuti ittiin Waaqayyo wajjiniin haasofnudha. Sarara bilbila keenyaa inni hafuuraa kadhannaadha. Sararri bilbila keenyaa inni hafuuraa kadhannaadha. Sarara bilbilaa kana of jalaa biisii gootaneettan jennaan sararri bilbilaa kun hafuura qulqulluudhaan hin geggeeffamu yoo ta'e sarara bilbilaa kanaan ala taatanii jirtu taanaan Waaqayyo wajjiniin wal arguu hin dandeessan.
Fakkeenyaaf namni tokko bilbila Itoophiyaa keessaa gara biyya alaatti dawwaluudhaaf neetwoorkiin Itoophiyaa fi neetwoorkiin biyya sanaa wal arguutu irra jiraata jechuudha. Sararri wal arguutu irra jiraata jechuudha. Daandichi daandii sirrii ta'uu danda'utu irra jiraata jechuudha. Neetwoorkii ani ittiin geggeeffamee namicha hiriyaa koo isa biyya ala jiru sana wajjiniin haasa'u neetwoorkiin isaa laayinii isaa sirrii ta'uu danda'utu irra jiraata jechuudha. Kanaaf neetwoorkii maaliitiin geggeeffamte yookiin tooftaa maaliitiin geggeeffamte yookiin hafuura maaliitiin geggeeffamte kadhachaa jirtaati. Hafuura waaqayyootiin geggeeffamne haa kadhannu. Waaqayyoon kadhachuu jechuun akka nama dubbadhe hafuuraan geggeeffamanii waaqayyo wajjiniin haasa'u jechuudha. Waaqayyo wajjin hoo'uudhaaf kenniidha jechuudha. Maqaan waaqayyoodhaaf bara baraan galateeffamu. Namoonni baay'een gaafa kadhatan waaqayyoon hin kadhatu malee hin dhaggeeffatan. Jilgeenfatanii kadhatanii waan barbaadan waaqayyotti himanii waaqayyo maallaan jedhanii immoo hin dhaggeeffatan. Dhiisanii bahanii fiiganii sokku. Kun sirrii miti. Waaqayyoon kadhachuu jechuun hafuuraan geggeeffamanii waaqayyotti haasa'u yookiin waaqayyoodhaa wajjin deebii walii deebisuu jechuudha. Kanaaf gaafa waaqayyoon kadhannu hafuuraan geggeeffamnee kadhachuu akka qabnu sagaleen dubbii waaqayyoo nu ajaja. Namoonni tokko tokko gaafa kadhatan yaadi isaanii hafuurri isaanii iddoo biraa jira. Isaan ofumaa fuula waaqayyoo dura ta'u. Sa'atii keessan hin balleessin akkasitti. Gaafa waaqayyoon kadhattan sammuu keessan yaadi keessan wanta lafarraa kanarraa ka'utu irra jiraata. Hafuuraan ta'uutu irra jiraata. Waaqayyoo wajjiniin wal haasaa akka jirtan beekutu isin irra jiraata. Waaqayyo gooftaan macaa nuuna gargaaru. Inni sadaffaan tajaajilaaf namoota baay'ee dibaa ture hafuurri qulqulluun. Baraka Kumoofaa keessattis hafuurri waaqayyoo namoota baay'ee dibaa ture. Baraka Kwaaraa keessattis hafuurri waaqayyoo namoota tajaajilaaf dibee kaasaa jira. Yohaannis boqonnaa 2:27 gaafa ilaallu dibanni isin isa biraa fudhattan garuu isin keessa hin jiraata. Inni waan isin barsiisuuf namni biraan isin barsiisuu hin barbaachisu. Hafuurri isaa inni dibata jedhame kun waa'ee waan hundumaa isin barsiisa. Barsiisni isaas dhugaadha. Sobnis keessa hin jiru. Egaa akkuma inni isin barsiisetti isatti jiraadhaa jedha. Hafuurri isaa inni dibata jedhame kun waan hundumaa maaliin godha? Isin hin barsiisa. Hafuurri qulqulluu kun hafuura dibataati. Hafuura nama dibuudha. Hafuura nama muuduudha. Hafuurri muuduu jechuun maal jechuudha? Dibuu jechuun maal jechuudha? Mallatteessuu jechuun maal jechuudha? Kan ofii godhachuu jechuudha. Seera qabeessa gochuu jechuudha. Aangoo kennuufi jechuudha. Hojjechuu akka inni danda'u gochuu jechuudha. Socho'uu akka inni danda'u gochuu jechuudha. Dubbachuu akka inni danda'uuf aboo kenniteetta jechuudha. Aangoo kenniteettaaf jechuudha. Hafuurri qulqulluun gaafa nu dibu, hafuurri qulqulluun gaafa nurra buufatu sila barsiisuu hin dandeenyu barsiisuudhaaf aboo arganna. Sila lallabuudhaaf aboo hin qabnu amma barsiisuudhaaf aboo arganna. Sila nama gorsuudhaaf dandeettii hin qabnu yookiin aboo hin qabnu amma garuu gaafa inni nu dibee jedhu, gaafa inni nu muudee jedhu, gaafa inni humna nurratti dabalee jedhu, paawariin gaafa nurratti dabalamee jedhu maal gochuu dandeenya? Barsiisuu dandeenya, gorsuu dandeenya, jijjiiruu dandeenya, haasa'uu dandeenya, qajeelchuu dandeenya, kallattii agarsiisuu dandeenya. Kun kennaa yookiin dandeettii nuti karaa dibata hafuura waaqayyoodhaa waaqayyoorraa nuti fudhannee jireenya keenya wajjiniin waliigalee hojii waaqayyoo ittiin hojjetudha. Kanaaf hafuurri qulqulluun namoota baay'ee dibee kaasee jira. Bartoota isaarra gaafa bu'ee kaasee namoonni baay'een inni kaan lallabaan dibame, inni kaan geggeessummaadhaan dibame. Kan akka Phexroosiin yoo ilaaltan, kan akka Phaawulosiin yoo ilaaltan wangeela miilla fageeffachiisanii ardiidhaa gara ardiitti wangeela akka isaan dabarsan kan godhe dibata hafuura qulqulluu gaafa sana Phaawulosiif namoota yookiin bartoota gooftaa Yesuus Kiristoos irra bu'edha. Hafuurri kun dibati kun maqaa Yesuusiin sirraa bu'u. Wangeelli siin akka hin naafanne, wangeelli siin utuu galma hin gahin akka hin hafneef humnatu si barbaachisa. Dibamuutu sirra jira. Dibati waaqayyoo amma akkati viidiyoo kana ilaalaa jirtuun maqaa Yesuusiin sirratti dhangala'u. Jireenya kee irratti dhangala'u. Hafuura kee irratti dhangala'u. Sammuun kee amma akka jala qabee adibamu. Qalbiin kee maqaa Yesuusiin adibamu. Keessi kee maqaa Yesuusiin adibamu. Hafuurri kee maqaa Yesuusiin adibamu. Arrabi kee maqaa Yesuusiin adibamu. Arrabi hin dibamne nama ajjeesa. Arrabi hin dibamne nama waraanaa oola. Sammuun hin dibamne jallina yaadaa oola. Sammuun hin dibamne, miilli hin dibamne iddoo hin taane oola. Harki hin dibamne hataa oola. Waan hin taane waan waaqayyoon hin gammachiifne waan jireenyatti nama hin galchine harkaan qabaa oola. Haaleluyyaa. Wayyaan hin dibamne, jireenyi hin dibamne, hafuurri waaqayyoo kan irraan calaqqifne hundumtuu nama gufachiisa wanti hojii waaqayyootiif ta'u yookiin wanti gara waaqayyoo gammachiisu hin jiru. Ati garuu sirratti hin dubbadha. Namni viidiyoo kana ilaalaa jirtu amma hafuurri waaqayyoo dibati waaqayyoo bakka ati jirtutti maqaa Yesuusiin sirraa haa bu'u. Hafuurri dibee nama jijjiiru kun jireenya kee keessaa seenu. Hafuurichi gaafa lafee namaa keessa seenu, gaafa laphee namaa keessa seenu, dibati waaqayyoo kun gaafa jireenya namaa keessa seenu, keessa lafee namaa gaafa seenu sammuu jijjiira, qalbii jijjiira, yaada jijjiira, deemsi haaraadha, dubbannaan haaraadha, hojiin haaraadha, gochaan haaraadha, beekumsatti tokkoffaa dandeettiidhaan tokkoffaadha warri dibaman kan akka Daani'el fa'aa dibati waaqayyoo waan irra jiruuf
beekumsaan tokkoffaa ba'anii paarlaamaa keessatti tokkoffaa ba'u warra dibaman biyya bulchuun irraa bareeda warra dibaman warra ayyaanni waaqayyoo irra jiru wanti irraa fokkisu hin jiru yoo qotan irraa bareeda yoo nagadan irraa bareeda yoo baratan irraa bareeda yoo tajaajilan irraa bareeda yoo barsiisan irraa bareeda namoonni afurri waaqayyoo irra jiru furtuudha addunyaadhaaf furtuudha lafaaf furtuudha namaaf furtuudha biyyaaf furtuudha afura waaqayyootiin dibamna jennaan sammuun kee misooma maddisiisaa oola misooma beekumsaa si keessa jira dinagdee si keessaa ba'a beekumsa si keessaa ba'a qabeenyi si keessaa ba'a albuuda jajjabaatu jireenya kee keessaa madduu jalqaba gaafa dibate waaqayyoo sirra bu'e kanaaf namantaari ammanan jira maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoos saddu eddoo ammoo eeka'een isa afura qulqulluu akka nuuf erguuf nu abdachiise sanaan maqaa gooftaa Yesuus hin dibame dibate waaqayyoo sirraa bu'u namoota baay'ee dibataaf hojiidhaaf muudee kaaseera afurri waaqayyoo muudamii ka'ee irraa jalqabi hadooddeen ta'iin bara kee guutu maqaa Yesuusiin afurri muudamaa sirratti dhangala'u muddamaa turte irraa jalqabii garuu muudamii maqaa Yesuusiin kana booda muddama keessa deddeebitatu hin taane muudamaa afuraa keessa deddeebii maqaa gooftaa Yesuusiin sirratti dubbadheera maqaa Yesuusiin muddama keessaa gara muudamaa afuraatti kottu si jijjiiramni guddaan sirratti dhufu maqaa Yesuusiin inni arfaffaan afurri qulqulluun akka nuuf kadhatu sagaleen dubbii waaqayyoo hin dubbata hojii afurri qulqulluun hojjetuun irratti dubbachaa jira afurri qulqulluun akka nuuf kadhatu nuuf kadhata jedha sagaleen dubbii waaqayyoodha roomii boqonnaa 8 lakkoofsa 26 gaafa dubbifamu afurichi immoo akkuma kanatti dadhabbii keenyatti nu gargaara haleluuyaa ilaala afurichi akkuma kanatti dadhabbii keenyatti nu gargaara warri kiristoositti dhalattan lammaffaa dhalattan warri kiristoositti amantan dhaggeeffadhaa isinittan hima isin waa dadhabaa fakkaattan iyyuu afura isin gargaaru qabdu kuuftanitti utuma jedhanii achi immoo kaatanii dhaabattu bitintirteetti lafa ga'uu geesseetti seenaan ishee iddoo dhaabaduu ga'eera isheen osichi naman taatu utuma jedhanii utuma waan coolligdan fakkaattanii deebitanii laliftu warri kiristoositti amantan warri afurri waaqayyoo isinirra bu'e warri itti namaniin jirtan kottaa itti amanaa hafuura qulqulluu kanatu isinirra bu'a jireenya keessan argata jireenyi keessan lalisaa adeema jireenyi keessan miidhagaa adeema lafarratti mo'ichaan jiraattu waaqarratti immoo jireenya bara baraa argattu. Afurichi akkuma kanatti dadhabbii keenyatti nu gargaara. Nuyi maal kadhachuun akka nuuf barbaachisu waan akka ta'utti hin beeknu. Afurichi garuu aaduu isaatiin karaa namni dubbiidhaan mul'isuu hin dandeenyeen nuuf kadhatedha. Karaa namni dubbiidhaan mul'isuu hin dandeenyetti nuyi waan kadhachuun nuuf ta'u hin beeknu akkan sila dubbadde nuyi fuula waaqayyootti kadhachuudhaaf baanee waaqayyoon kasasnee deebina riippoortii yookiin gabaasa dhiyeessinee deebina. Afurri qulqulluun garuu iddoo keenya bu'ee nuuf kadhata. ለኛ አማላጃችን የሆነው የእግዚአብሔር መንፈስ ነው። አፉሩ ቁልቁሉ nuuf kan nu kadhatu nuuf dadhabbii keenyatti kan nu gargaaru yeroo nuyi kadhachuu dadhabnu kan nu kadhatu haleluuyaa bakka nuyi keessi keenya gaafa dadhabu dhufee kan nu haaressu dadhabbii keenyatti kan nu gargaaru ayizoo jabaadhu himmoota jabaadhu hin ceeta jabaadhu hin geessaa ati mucaa waaqayyooti jedhee kan nutti himu hafuura qulqulluu qabna nuyi hafuura qaalluu hafuura xinqolaa hafuura digimtii hin qabnu nuyi maqaan waaqayyoodhaa bara baraan kan inni shanaffaan ijoollee waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa nuuf ba'a yookiin nuuf mirkaneessa. Ijoollee waaqayyoo ta'uu keenyatu nuuf mirkaneessa yookiin ijoollee waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa nuuf ba'a. Roomee 8:15-16 yoo dubbifne afurichi isin fudhattan afura ilmummaatti guddifamuuti malee hafuura garbummaa isa sodaa jalatti isin deebisuu mitiidha. Hafuura ilmummaatti guddifamuuti kan nuti fudhanne malee hafuura isa garbummaa sodaa jalatti nu deebisuu miti jechuudha. Hafuura kanaan abbaa keenya jennee waaqayyoon ni waammanna. Hafuurri waaqayyoo hafuura keenya wajjin walii galee ijoollee waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa nuuf hin ba'a. Hafuurri waaqayyoo ijoollee waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa nuuf ba'a. Nuti ijoollee waaqayyooti warra isa simatan hundumaaf ilmaan waaqayyoo akka jedhamaniif aboo isaaniif kenna isaan warra isatti amananidha. Kana booddee isaan waaqayyoorraa dhalatan malee akka fedha foonitti yookiin nama foonirraa dhalatan mitiidha. Kana hundumaa kan nuti beeknu kan dhugaa nuuf bu'u akka nuyi kana amannee fudhannu kan nu godhu hafuura waaqayyooti jechuudha. Hafuurri waaqayyoo mucaa waaqayyoo ta'uu kee dhugaa ba'a. Gaafa seexanni sitti dhufee si balleessuu barbaadu lakki mucaa waaqayyootti bu'uun hin danda'amu. Inni mucaa waaqayyooti isheen mucaa waaqayyooti jedhee kan itti siifalmu hafuura waaqayyooti jechuudha maqaan waaqayyoo galateeffamu. Kanaaf karaa hafuuraa nuyi ijoollee waaqayyooti. We are the child of the most high God. Nuti karaa hafuuraa ilmaan waaqayyooti mucaa waaqayyooti. Kaleessa namarraa
dhalachuu dandeenya gaafa kana jennu. Hortee keenyarraa dhalachuu dandeenya. Akka namaatti Oromoo ta'uu dandeenya yookiin Amaara ta'uu dandeenya. Nama kamirraayyuu dhalachuu dandeenya. Garuu jenereeshinii keenya keessa abaarsi achi as nutti dhufe guyyaa nuyi Kiristoositti amanne kaafne maqaan abbaa keenyaa waan jijjiirameef itti waamamni keenya waan jijjiirameef jenereeshiniin keenya gara jenereeshinii Kiristoositti waan jijjiiramuuf abaarsi rakkinni wanti hundumtuu inni nu hordofaa ture sun hundumtuu nu biraafa nuyi mucaa Waaqayyooti hafuurri Waaqayyoo jireenya keenya dhuunfatee kan isaan nu godhata yeroo hundumaa mucaa Waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa nu ba'a jechuudha. Gammadaa mucaa Waaqayyooti ati. Mucaa Waaqayyooti abbaan kee Waaqaaf lafa bulchaa. Abbaan kee piraayim ministeerii Waaqa kanaaf lafa kanaati. Biyyoo lafa kanarra jirtu kan tokkoon tokko ishee muliikii ulii ishee safaree beeka. Bishaan galaanota lafa kanarra yaa'an konyee isaatti safaruu danda'a. Abbaan kee dandeettii cimaa qaba. Abbaa kee niwukileeriidhaan mo'uun hin danda'amu. Abbaa kee socho'ii lafaa hin ajjeesu. Abbaa kee pileeniirraa yoo kufee caccabe jettee wanti yaaddoftu hin jiru. Abbichi abbaa du'u miti. Abbaa du'a mo'ee keedha malee abbaa deebi'ee du'u miti. Maqaan Waaqayyoodhaa galateeffamu. Abbaa jabaa akkasii qabda. Kottaa abbaa jabaa akkasii kanatti nutti dabalamaati mucaasaa ta'a jedhee waamicha isiniif dabarsa warri amma irratti gooftaa Yesuus Kiristoositti namanne karaa hafuuraa kottaa mucaa Waaqayyoo taatu kottaa abbaan isa Waaqaaf lafa bulchu kanatti waamamtu isin jaallata isin barbaada dhimma isinirraa qaba lubbuun keessan akka baddu akka duutu hin barbaadu. Haalelooyaa. Warri Kiristoositti amanaa jiraattan boonaa jiraadhaa akka korma birraa lafa dhiitaa boorrachaa jiraadhaa maleessa seexana gammachiisaan jiraatin abbo seexana gammachiisaan jiraatin seexanatti hamilee kenna hamilee kee cabsaan jiraatin ati nama gadii miti ati nama duwwaa miti you are not empty person ati duwwaa miti ati vaakiyuumii miti si keessa hafuura Waaqayyoo jiru ati mana Waaqa hafuura Waaqayyooti ati mana buufata dhukkubaa miti istoorii rakkinaa miti ati istoorii gaddaa miti ati istoorii yookiin mana kuusaa gaddaa mana kuusaa boo'ichaa mana kuusaa rakkinaa mana kuusaa dhukkubaa miti ati maqaa gooftaa Yesuusiin sirratti hin dubbadha ati mucaa Waaqayyooti mucaa Waaqayyoo waan taateef hafuurri Waaqayyoo immoo si keessa buufatee jira hafuurri Waaqayyoo immoo si keessa taa'ee ati mucaa Waaqayyoo ta'uu kee dhugaa hin ba'a kana booddee maqaa Yesuusiin dubbii kanatti naman ta'uu teessa ati kana jalqabee seexannis hin danda'u biyyi lafaas hin danda'u hafuurri Waaqayyoo jireenya kee akka dhuunfatu nan amana maqaa Yesuusiin. Galaatiyaa 4:6 gaafa laallu isin ilmaan isaa ta'uu keessan agarsiisuudhaaf Waaqayyo hafuura isaa abbaa jedhee waammatu garaa keenya keessatti ergeedha. Haalelooyaa. Ilmaan isaa ta'uu keenya agarsiisuudhaaf abbaa jedhee kan waammatu hafuuricha garaa keenya keessatti ergeedha sagaleen dubbii Waaqayyo. Namoonni baay'een yommuu nuyi abbaa jennee boonyu gowwummaa isaaniitti fakkaata. Nuyi gowwaa miti. Haalelooyaa. Hafuura akkas jedhee nu keessa taa'ee abbaa isa Waaqarraa wajjiniin haasa'utu jira. Nu beekaarraa jalqabaati. Haalelooyaa. Hafuura qulqulluun nu keessa jiran. Humna abidda hafuura qulqulluutu jireenya keenya keessa jira. Isatu abbaa jedhee waama. Kanaaf baga gammaddan warri ijoollee Waaqayyoo taatan. Hafuura abbaa jedhee waammatutu isin keessa jira. Kana hojjeta hafuurri qulqulluun jireenya keenya keessatti qalbii keenya keessatti kana hojjeta. Inni ja'affaan hafuurri qulqulluun maal hojjeta jennee gaafa ilaallu inni ja'affaan caaffata qulqullaa'aa akka hubannuuf nuuf ibsa. It is the spirit of interpretation. Scripturii kana yookiin macaafa qulqulluu kana akka nuyi hubannuuf sammuu keenya kan banu hafuura qulqulluudha. Qorontoos irraa boqonnaa 2:10 akka jedha. Kanaafis nuti dubbii hafuuraa warra hafuuricha argataniif waan hiiknuuf jedha. Isa dubbannu barsiisa hafuurichaatiin malee barsiisa ogummaa namaatiin hin dubbannu. Namni hafuuricha hin argatin kennaa hafuura Waaqayyoo hin fudhatu. Kennaan sun isatti gowwummaadha. Kennicha gargar baasee shallaguudhaaf iyyuu hafuuricha qabaachuu waan barbaachisuuf isa hubachuun hin danda'udha. Efesoon boqonnaa 1:17 irratti Waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos abbaan ulfinaa hafuurota ogeessota isin godhu Waaqayyoon beekus isa isinitti mul'isu akka isiniif kennu nan kadhadha Phaawulos. Waaqayyoon beekuu kan nu barsiisu macaafa qulqulluu namoonni tokko macaafa qulqulluu gaafa harkaan qaban hin uummatu. Jedhanii uummachuu jalqabu. Maaliif? Imimmaantu ija keessaa gad dhangalaa because they do not have Holy Spirit inside of them. Jireenya isaanii keessaa hafuura qulqulluu waan hin qabneef hafuura qulqulluudhaan waan hin dhaalamneef hafuurichi dubbicha akka hubatan waan isaan hin gooneefi hafuurri qulqulluun macaafa akka hubannu nu godha. Hafuurri hamaan immoo akka nu macaafa baqannu nu godha. Kanaafitu hafuurichi keessa isaanii waan hin jirreef macaafa qulqulluu dubbisanii hubachuu hin danda'an. Garuu hafuurri qulqulluun gaafa nu keessa jiru waa shallaguu dandeenya. Haalelooyaa. Waaqayyoon beekuu nutti mul'isa. Hafuurichi hafuura ogummaa namaa kennudha. Hafuura beekumsa namaa kennudha. Hafuura dandeettii namaa kennudha. Hafuura ittiin dubbii xiinxaluu dandeenyudha. Hafuura ittiin caafata qulqullaa'aa dubbisuu dandeenyu yookiin xiinxaluu yookiin hubachuu dandeenyudha. Gooftaa Yesuus Kiristoos akkas godhe. Bartoota dhaqeetu akka isaan macaafa
hubataniif sammuu isaanii banee sokkira sagaleen dubbii waaqayyo. Sammuun kee maqaa Yesuusiin haa banamu. Barumsaaf sammuun kee haa banamu. Caaffata akka hubattuuf, macaafa qulqulluu akka hubattuuf, waa'ee jireenyaa akka hubattuuf, waa'ee Kiristoosiin akka hubattuuf maqaa gooftaa Yesuusiin nan jedha. Sammuun kee irraa jalqabee haa banamu. Caaffata qulqulluu akka hubannu kan nu godhu hafuura qulqulluuti jechuudha. Anamma waan nu hubadhe kana jetti maa jiru beekumsa dubbii baradhee ofirraa qabuun utuu hin taane beekumsa dubbii sagalee waaqayyootiin akka sagaleen kun jedhutti akka caaffatni Qorontos irraa boqonnaa 2:14 jedhu irratti beekumsa dubbii ogummaa waaqayyoo irraa arganneen isinitti himaa jirra maleessa kan mataa keenya yookiin kan dhuunfaa miti jechuudha. Kanaaf hafuurri qulqulluun sammuu namaa saaqa. Torbaffaa hafuurri qulqulluun ni geggeessa. Holy Spirit is the spirit of leadership. Hafuurri qulqulluun nama geggeessa. Hafuura geggeessummaati. Luqaas boqonnaa 4:1 gaafa dhanni ilaalu gooftaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri qulqulluun akka geggeesse hin dubbata sagaleen dubbii waaqayyoo. Roomee 8:14 irratti immoo warri hafuura waaqayyootiin geggeeffaman hundinuu ilmaan waaqayyoo ta'e. Hafuura qulqulluutiin geggeeffamanii warri lallaban, hafuura qulqulluutiin geggeeffamanii warri jiraatan, hafuura qulqulluun geggeeffamanii warri barsiisan, hafuura qulqulluutiin geggeeffamanii warri baratan, hafuura qulqulluu jireenyi isaanii, hojiin isaanii yeroo hundumaa kan isaan agarsiisu, daandii kan isaanitti agarsiisu hafuura qulqulluu kan isaaniif ta'e. Yaada isaanii kan qajeelchu hafuura qulqulluu kan isaaniif ta'e. Yeroo hundumaa sammuu isaanii, hiddi dhiiga isaanii, jireenyi isaanii hundumtuu sooftiweeriin sammuu isaanii hafuura qulqulluudhaan kan hojjetu isaan ilmaan waaqayyooti. Hafuura qulqulluutu isaan geggeessa jechuudha. Kanaaf hafuurri qulqulluun kallattii namatti agarsiisa. Hafuurri qulqulluun daandii namatti agarsiisa. Hafuurri qulqulluun karaa irra ba'an namatti agarsiisa. Daawwitiin waaqayyo karaa hafuura isaatiitti dubbachaa ture. Yommuu inni lolatti bo'u asirra bahii lolittiin jechaa ture waaqayyo. Hafuura qulqulluudhaan dhufee itti dubbate jechuudha. Kanaaf hafuurri qulqulluun hafuura geggeessummaati. Karaa ba'an namatti agarsiisa. Daawwitiin jireenya namatti agarsiisa. Ulfina namatti agarsiisa. Mul'ata namatti agarsiisa. Guddina namatti agarsiisa. Mo'icha namatti agarsiisa. Ce'umsa namatti agarsiisa. Galma ga'uu kan namatti agarsiisu hafuura qulqulluudha. Milkaa'ina kan namatti agarsiisu. Distinii yookiin galma iddoo ga'an kan namatti agarsiisu hafuura qulqulluu duwwaadha. Hafuurri inni nama geggeessu kun maqaa Yesuusiin jireenya keessaa na dhuunfatu. Namummaa kee dhuunfatu maqaa Yesuusiin. Lafee kee dhuunfatu. Namummaa kee dhuunfatu. Namoonni baay'een joonjaanii kan isaan addunyaa kanarraa raafamaa jiraniif waan hafuura qulqulluun hin geggeeffamneefidha. Waan sammuu isaaniitiin geggeeffamaniif. Namoonni sammuu isaaniitiin geggeeffaman distaansii muraasa deemuu danda'u garuu fagoon ga'an. Namoonni hafuura waaqayyootiin geggeeffaman kufaniiru utuu isaan jedhaniitu yeroo isaan ka'an argitu. Namoota hafuura waaqayyootiin geggeeffaman du'aniiru utuu isaan jedhanii utuu isaan biqilanii argitu. Awwaalamaniiru utuu isaan jedhanii biqilanii utuu isaan ka'anii argitu. Utuu isaan gama ga'anii utuu isaan tarkaanfatanii utuu waaqayyo sadarkaa isaanii guddisu utuu waaqayyo gulantaa jireenya isaanii guddisu utuu waaqayyo ulfina itti dabalu utuu waaqayyo eebba irra kaa'u utuma lolli baay'atu wanti wallaansoo ittiin qabu utuu baay'atu utuu isaan milkaa'anii utuu isaan mo'icha argatanii utuu isaan galma ga'aniitu ija keessaniin argitu. Warri akkasii warra hafuura waaqayyoon geggeeffaman isaan ijoollee waaqayyoo jedhamu achi keessaa tokko anadha. Ani baga gammade. Atis mucaa waaqayyoo taatee taanaan baga gammadde. Inni 8ffaan hafuurri qulqulluun inni bilisoomsa sagaleen dubbii waaqayyoo yookiin waan hamaa jalaa nama baasa. Roomee 8:2 gaafa laallu seerri hafuuraa inni karaa Kiristoos Yesuus nama jiraachisu seera cubbuu isa du'atti nama geessu jalaa si baaseera. Seerri hafuuraa inni karaa Kiristoos Yesuus nama jiraachisu haalelluuyaa. Isa cubbuutti nama geessu kan daandii du'aatti nama geessu jala maal godhedha? No baaseera. Ilaa hafuurri qulqulluun waan du'atti nama geessu jala nama bilisoomsa. Hafuurri qulqulluun seexana jala nama bilisoomsa. Hafuurri qulqulluun rakkina jala nama bilisoomsa. Hafuurri qulqulluun hafuura bilisummaati. Holy Spirit is the spirit of liberation. Hafuura bilisummaati. Hafuura bilisummaa namaa kennu. Namni hafuurri qulqulluun keessa isaa jiru firdii du'aa jala hin jiru. Seera isa nama ajjeesu jalaa ba'eera. Jireenya argateera namni hafuura qulqulluun jireenya isaa keessa jiru. Yeroo hundaa mo'ichatti itti dhaga'ama. Kufaatiin itti dhaga'amu. Du'uun itti dhaga'amu. Baduun itti dhaga'amu. Namni akkasuma ta'an itti dhaga'amu. Raajii sobaa, raajii du'aa ofirratti raajuu namni hafuura qulqulluun keessa isaa jiru. Kanaaf hafuurri kun keessa kee jiraatu. Maqaa Yesuusiin hafuurri kun jireenya kee bilisomsu. Hidhaa du'aa jala qabamtee kan jirtu. Rakkina jalatti hidhamtee kan jirtu. Amma waanjoo garbummaa jala kan jirtu. Hafuurri waaqayyoo maqaa Yesuusiin amma si bilisomsu. Siifan dubbadha sirratti hin dubbadhaan maqaa Yesuus Kiristoosiin hin amanta yoo ta'e hidhaan kee kun akka jarbii abidditti qabatee xaxxaadhee battalatti ciccirmee iddoo dhaabatu inni si hidhe kun si bilisomsa hafuura waaqayyoo irraan kan kee jireenya kee irraa kan harcayaata. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Museen saba Israa'eliin kan inni harka Fara'ooniin keessaa baase hafuura waaqayyootiin geggeeffame jedha. Kanaaf hafuurri waaqayyoo
bilisummaa namaa kenna. Hafuurri waaqayyo birmadummaa namaa kenna. Hafuura birmadummaa is the spirit of freedom. Hafuura birmadummaati. Hafuura garbummaa miti. Nuyi warri Kiristoosiin amannee hafuura qulqulluu fudhanne kun garbummaa jala hin jirru. Garbummaa jechuun maal jechuudha? Cubbuudhaaf bitamnee hin jirru jechuudha. Du'i nu kaadhimatee hin jiru jechuudha. Seexanni akka barbaade nu gochuu hin danda'u jechuudha. Envaayiromentii seexanaa keessaa baaneerraa jechuudha. Akkati envaayiromentii seexanaa keessa sirkilii seexanni sitti marse geengoo seexanni itti marse keessa si kaa'atee jiru sana keessa akkati baatuuf maqaa Yesuusiin hafuurri nama bilisoomsu jireenya kee irratti haa dhangala'u. Maqaa Yesuusiin hafuurri kun jireenya kee irratti haa dhangala'u. Inni salgaffaan hafuurri qulqulluun lammaffaa nama dhalachiisa. Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 3 kaastanii gaafatanii ilaaltan seenaan Niqoodimoosiin gaafa ilaallee jennu eenyutu lammaffaa dhalachuu danda'a? Eenyullee bishaaniif hafuura qulqulluutti yoo dhalachuudhaa baate lammaffaa dhalachuu hin danda'u gooftaan Niqoodimoos nama jedhamuuf deebii gaafa deebisu. Kanaaf hafuurri qulqulluun lammaffaa nama dhalachiisa. Lammaffaa dhalachuu jechuun maal jechuudha? Gara haadha ofiitti ol deebi'anii daganaa dhalachuu jechuudha. Lakki du'a jalaa gara jireenyaatti ba'uu jechuudha. Jireenya haaraa isa jireenya moofaa isa kan cubbuu sana boqonnaa isaa cufanii jireenya haaraa akka namni reefuu dhalate jireenya haaraa guyyaa dhalate kaasee tokko jedhee jiraachuu jalqabu sana akkuma kana jireenya haaraa jireenya waaqayyo wajjin jireenya Kiristoosii wajjin jireenya hafuuraa jireenya eebba qabu jireenya badhaadhummaa qabu jireenya nagaa qabu jireenya gammachuu qabu jiraachuu jalqabu jechuudha. Lammaffaa dhalachuu jechuun waan biraa miti. Maqaan waaqayyoodhaa galateeffamu. Maqaa Yesuusiin hafuurri kun lammaffaa nama dhalachiisa waan ta'eef har'aa jalqabee teessoo kee haa jijjiiru. Har'aa jalqabee jireenya kee haa jijjiiramu. Sadarkaan jireenya kee gulantaan jireenya kee maqaa Yesuusiin haa jijjiiramu. Hafuurri qulqulluun lammaffaa nama dhalachiisa. Inni kurnaffaan hafuurri qulqulluun amantootaaf humna ta'a yookiin amantoota jajjabeessa. Hafuurri qulqulluun humna keenya. Holy Spirit is our power. Hafuurri qulqulluun nuuf humnadha. Nu jajjabeessa. Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 49 irratti kunoo isa abbaan koo isin abdachiise isiniif nan ergaa garuu akka nama uffannaa guutuu uffatutti waaqa irraa humna hamma argattanitti mandaricha keessa tura isaaniin jedheedha. Hafuurri qulqulluun humna namaa ta'a. Hamma humna argattanitti mandaricha keessa tura jedhee gooftaan bartootaan. Humna namaa ta'a. Dhugumayyuu gaafa hafuurri qulqulluun dhufee mandarichuma keessatti isaan irra bu'u humna argatan hin jabaatan gooftaadha wajjiniin adeemanii baran jarri kun. Yoo namni isaanitti dubbate kan irraa lolu gooftaa ture. Yoo namni isaanitti dubbate yookiin isaan lole kan irraa lolu gooftaa ture. Wanta baay'ee gooftaarraa baratan isa ilaalanii waggaa 3 walakkaa deemaniiru. Garuu guyyaa tokko gaafa gooftaan biraarraa fudhatamu itti dukkanaa'e waan godhan dhaban. Humnichi garuu gaafa dhufee isaan irra bu'u Phexros inni kaleessa gooftaa ganu lubbuu kuma hedduu duratti gooftaadhaaf dhuga baatu ta'e. Haaleluyyaa. Lubna yookiin sodaataa inni ture goota beekamaa ta'e. Maqaan waaqayyoo haa galateeffamu. Kaleessa nama tokkitti baqataa har'a garuu nama 3,000 fuuldura dhaabatee dubbii sagalee waaqayyoo dubbachuu jalqabe. Humna sila hin qabne argate. Jabina sila hin qabne argate. Dandeettii sila hin qabne argate. Beekumsa sila hin qabne argate. Maqaa Yesuusiin hafuurri kun sirra bu'ee humna sila hin qabne sirratti haa dhangala'u. Humni ati sila hin qabne, beekumsa ati sila hin qabne, dandeettiin ati sila hin qabne, jabinni ati sila hin qabne sirratti haa dhangala'u. Inni dhuma kan guyyaa irraatiif qabadhee jiru hafuurri qulqulluun du'aa kaasa. Roomii boqonnaa 8 lakkoofsa 1 irratti hafuurri waaqayyoon Yesuus Kiristoos du'aa kaasee isin keessa yoo jiraate inni Kiristoos warra du'an keessaa kaase hafuuricha isa isin keessa jiraatuun dhagna keessan isa du'us immoo in jiraachisa. Hafuurri qulqulluun du'aa kaasa. Gooftaa Yesuus Kiristoos gaafa du'ee kan du'aa isa kaaseedha Phaawulos iddoo kanatti hafuura qulqulluudha. Dhugumayyuu dhagaa ulfaataa fuudhanii irra kaa'aniiru. Dhugumayyuu akka inni hin kaanetti awwaalaniiru. Garuu humna hafuura qulqulluutiin maal godheera? Dhagicha galagalchee ka'eera. Humni hafuura qulqulluu inni gaafa